Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaaf kabajamtoota Roozaa hundi keessanuu nagaan kiyya qilleensarraan kan onni irraa madde isin hagochaa Ramadaan Kariim isiniin jira. Kabara kana kabara hedduu Rabbiin nuuf haa godhu inshaallah. Nageenyi keenya kan jaalalaa kan kabajaa bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu. Ramadaan Kariim bakka ittiin isin ga'e warra baranaa akka bara hedduu Rabbi nuun haa jedhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hojjetan nageenyi si wajjin haa jiraatu jechaa. Jaalatamaan kabajamaan Ramadaan dhufee jira. Ramadaan Mubaarak jenne hunda keessanuu bakka jirtanitti hunda keessanuu Ramadaan Mubaarak isiniin jennee jirra. Namoota natti aartanii jirtan namoota hundaafuu yeroon yeroo Ramadaanati afooyinaa lillahi gara kiyyaan isinis afuuna godhadha. Isinitti haa tolu, Ramadaan Mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu, bakka jirtanitti nagaa fi rahmata Rabbii keessa jiraadhaa jecha, Ramadaan Kariim bara 2022 baga ittiin isin ga'e jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tan obboleen keenya qabdanii fi qabdanii keessa na qabdan abdiin isinirraa qaba. Isinirraa bannee jirra, amma gaasomana walitti deebinee jirra. Ramadaan Kariim ka khayrii, ka barakaa, ka rizqii, ka du'eefis ka araaramu, ka jiruufis ka araaramu Rabbi isin haa godhu. Ramadaan Kariim warra baranaa ka bara hundaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Ramadaan Mubaarak jedhe kamis. Ramadaan Mubaarak. Action. Ramadaan Mubaarak jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga geettan, nu hundi baga geenye. Rabbiin guddaan ka bara kana nu ga'e waggaa dhufuun illee nagaan nu haa ga'u jennaa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota, baga guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa Ramadaan Kariim isin ga'e isin jaa. Ramadaan Kariim walumaanuu baga ittiin nu ga'e, kabaranaa kabara hedduu warra amatu soomanu Rabbi nu haa godhu. Ka amata kote hin soomanin, amata kana sooman immoo alhamdulillah jennaan, ka amata kote kote immoo Rabbi rahmata haa godhuuf jenna. Gololchaatuuf subscribe, like, share godha. Ramadaan Mubaarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadaana kabajamaan isiniin ga'eedha achumaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan nu jiraattan isiniin jenna. Ramadaan Kariim, baga Ramadaana kanaan baga Rabbi isiniin ga'e isiniin jechuu barbaada. Ramadaana kan kan nagaa, kan badhaadhinnaa, kan khayrii guddaa keessatti dalagannu Rabbi nu haa taasisu, kan miskiina ittiin gargaaru Rabbi nu haa taasisu isiniin jedha. Uummata muslimaa addunyaa kanarra jirtan hunda keessaniinuu baga ji'a guddaa Ramadaana kanaan isin ga'e isiniin jedha. Ramadaan Kariim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naatiin isin geesse. Warahmatullahi wabarakatuh. Baga Rabbiin Ramadaan Mubaarakiin isin ga'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga gaa Rabbiin baatii kheyrii, baatii araaramaa, baatii Qur'aanaa, Qur'aanni keessa bu'e, baatii Leeylatul Qadriin keessa jirtu isiniin ga'e, baatii tana, baatii badhaasaa tana baga geessan hundi keessanuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadaan Kariim, Ramadaana itti isiniin ga'e jecha Ramadaan Kariim jennee jira hundi keenya. Akkam jirtan, fayyaa nagayaan isin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadaan Kariim baga ittiin isin ga'e isin jecha. Egaa warra baranaa kan bare hedduu amata inshallah as deemullee warra hojii Rabbi nu haa godhu isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadaan Mubaarak, baga itti geettan isin jedha. እንደምን አላችሁ? ረመዳን ሙባረክ። Ramadaan Mubaarak. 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 Ramadaan Mubaarak, kullu aam wa antum bikhair. Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak. Yalla, surprise kiyya. Dhumatte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaaf kabajamtoota Roozaa hundi keessanuu nagaan kiyya qilleensarraan kan onni irraa madde isin hagochaa Ramadaan Kariim isiniin jira. Kabara kana kabara hedduu Rabbiin nuuf haa godhu inshaallah danda'a Rabbiin. Isiniin jaa inshaallah ta'ee Rabbiitiin ka ammallee ka ammas amata kaanillee itti deebinu Rabbiin nuuf haa godhu. Warri Roozaa eessatti badde maannaan jettan, wanti ani badeef hin jira ijoollee, bas akkanumaanii ana qofaa miti, nama hedduu badee waan ta'eef isiniif deebinee isiniin jira. Ramadaana kanaaf isin dubbisa isiniin jee lulluqqi booda yookiin aftira booda hin dhaggeeffattanii hin ilaaltanii, salaama kiyyallee akka qilleensaraan isin ga'u daawwattoota kiyya karoosaa tokkoon keessanuu. Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabajaa isiniin jedha. Rabbiin nama waan hundarra hoffolu nuuf haa godhu inshaallah hin danda'a. Maaliif ree basi nutiin kun waa baay'eedha. Rabbiin dhiifama nuuf haa godhu inshaallah hin danda'a isiniin jira. Akkasii daawwattoota kiyyaa baga naaf jiraattanii inshaallah jiruu keessan ammallee baay'ee namaa baay'een itti gammadaa jechuudha inshaallah. Akkasii isin jedha daawwattoota kiyya. Wanta Ramadaana waan takka takka guddaallee ta'uu baattu waan takka takka isin biraan ga'uuf abdiin qabna inshaallah Rabbiin bira taate isiniin jedha. Haadha keessattuu gammachuu takka qabaa basiin dubbadhalle jedhee kaleef deenggaddaa natti hin tolle hadhayyuu akkuma tasaatti basii isin dubbisa jedhe daawwattoota kiyya dirqamaa baga ayyaana waggaattiin isin ga'e baga ramadaanattiin isin ga'e jechaaf hin dhufe daawwattoota kiyya. Obsee obsituu baay'een takkan gammadee amantii kan kee karaa musliimaa deebi'uu kan keetiif baay'ee takka na gammachiistee obseen jechuudha. Wallaahi laaziim hedduu hedduu galatoomiin jedhanii obsee wallaahi baay'ee takkaan obsee bas hedduun akkaan jedhee gammachuu kan kee akkaan jedhee siif ibsuu hin qabu. Baay'ee tokkoon sitti gammade jechuudha. Obsee hedduu hedduu takka galatoomii. Maashaallah wallah baay'ee irraa bareeda baay'een si galatoomfadha akka kiyyatti baay'ee takkaan si galatoomfadha siin jedha obseetiyya. Sooma kana abbaa mana keetii wajjin soomuu kan keetiif baay'ee takkaan gammada obseetiyya baay'ee takkaan gammada. Wallah maashaallah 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 hedduu siin jedha obseetiyya hedduu baay'ee takka galatoomii galata guddaan qabdaa siin jedha sooma kana soomanuuf nu wajjin jechuudha. Inshallah sooma kanas akka na wajjin soomte kabara hedduus akka na wajjin soomtu abdiin qabaa obsituu tiyyaa baay'een si jaaladha baay'een hundi si jaaladha siif abbaa mana keellee rabbii waliif isin haadhisu siin jedha habiibti tiyyaa. Akkami daawwattoota kiyyaa obsiin amantii isii gara musliimaa deemte maashaallah hedduu irraa bareeddi hedduu na gammachiiste akka kiyyaatti jechuudha. Akkasii daawwattoota kiyyaa. Warri keessaan dhuftanii wallah maa badde roozaa badde maaliif hin dhiistee hojii naan jettanii hojii hin dhiisne basi akkan jedhee isiniif himuu qabu haaluma yerootiif isiniin jedha haaluma yerootiif malee waan biraatii illee miti nama hedduun nurraa dhume nama hedduutu nurraa bas ijoollee carraa keenya waan ta'eef carraa lammiitii yaate waan ta'eef nuti biyya nu keessa jiru kana keessatti ijoollee hedduu dhumanii nama beekattu akka dhumee isinuu argitanii jirtan waan ta'eef isaanumaaf jecha. Ilaa ammaa turree yuutuubii keenyas qorrisiisnee jechuudha. Saniif malee waan biraatii miti wanti nuti isinirraa banneefi jechuudha daawwattoota kiyya. Maaliif ree karaan keenya hundinuu kanuma alhamdulillaahi qooda keenya rabbittuu nuuf qoode waan rabbiin nuuf qoode tokko jaalachuu qabna jechuudha. Alhamdulillah jechuudha. Carraa keenya waan ta'eef wanti hundinuu carraa keenya hiree teenya biyyattillee biyya ambaa keessattillee kaniin kana nuuf qoode dalagaa rabbiiti jechuudha. Qooda rabbiiti kan inni nuuf qoode. Bakka rabbiin itti dhumaa jedhanis hin dhumanii ijoolleen tuniinis rabbii warra jannataa isaan haa godhu rabbii warra jannataatiin isaan haa shallamu. Haadhaaf abbaa isaaniillee rabbiin sabrii haa kennuufi mumkin haadhaaf abbaan isaanii namni tokko tokko kan quba hin qabne nuuf jiran fa'aa jedhanii ta'anii eeggatanii haa ta'u kaa carraa keenya rabbii kana nu godhee alhamdulillah maaliif ree waan hundattuu alhamdulillah hojjenne inshaallah keessaa baanaa isiniin jedha daawwattoota kiyyaa kanaaf hin bade malee waan biraatiif miti. Roozaan amma hin deebite inshaallah ramadaana booda diraamaa babbareedaa isiniif gadhiisa. Garuu hamma diraamaas isiniif gadhiisu baadhu waan takka takka xiqqoo xiqqoo takka laalee isiniif gadi dhiisa waan ittiin qophoofneef jechuudha. Bas hin jiraa miti sanumaaf malee waan biraa miti dhiifaman irraa ta'a. Isinii baay'een wajjin gadditanii baay'ee argitanii ana immoo waan nama dhibuu bakka san hin jiru keessattillee daawwattoota kiyyaa kan namni hunduu mul'atu ati hin mul'anne illee warri naan jettan hin jirtanii ani hin jiru achi keessa ani bakka sanirraa xiqqoo fagoo jira waan ta'eef isaanitti kalaa'uun dhabee jechuudha. Ani hin jiru achi keessa silaa ilmaan Oromoo keessaallee hin isaan wajjin silaa akkas ala ciisee beelahee dheebbadhuun fedha waan ta'eef achi hin jiru isiniin jedha. Maaliif ree garuu osoo biyyuma san keessa jiru biyya xiqqoo fagoorraa jira waan ta'eef isin jedha wantoota kiyya. Akkasi amma immoo walitti deebinee jirra. Rabbiin warra waliin turu warra waliin soomee nagahaan fixuu Ka bara kaanii itti nu deebisu inshallah biyya keenyatti nu galchee haadhaaf abbaa keenya bira nu teessisee akka soomnu abdiin qabna inshallah daawwattoota kiyya. Isinitti illee hin guddisu. Zaananii isinitti illee hin guddisu. Maaliif ree ani bas haasaa waan ta'eef isinitti illee hin guddisu. Daawwattoota kiyya inshallah akka walitti deebinu nagaan abdiin qaba isinin jaa waan ta'een komentii jalannaa barreessitanii diraamaas dalagii yoonaan jettan isiniif dalagaa piraankillee hojjedhu jettan isiniif hojjedha isinin jaa daawwattoota kiyya azaan jiran waan baay'ee namatti gaddisiisu waan nama gaddisiisu alhamdulillah jawaara keenya fa'aa bara kanaa mana isaanii taa'anii gammachuudhaan soomanii gammachuudhaan dhiidanii jedhanii alhamdulillah akkasitti nurraa hidhaa keessa jiranii rabbiin isaan bira haa jiraatu isaaniif illee du'aayii goonaa jechuudha inshaallah rabbi jedhee rabbiin bakka masanittuu bira isaan bira haa jiraatu garuu baay'ee takka bas namatti dhagahama. Baay'ee takka nama dhagahama nutti illee dhagahamu akkan goonu hin jiru waan ta'eef alhamdulillah waan rabbi irraa dhufte guutuu alhamdulillah jettan waan hundumaaf rabbiin namaaf wanni godha waan ta'eef akkasii daawwattoota keenya baay'ee tokko nama gaddisiisa bakka jechuun bakka isaanii kanatti illee hacee kennallee rabbiin biyya itti haa salphisu warra hidhaa jirurree rabbiin nagaa nuuf haa baasu kan du'es rabbi jannatal firdoosi rabbiin nuuf kennee fi nuuf haa shallamsiisu inshaallah hin danda'a rabbi akka namaatii miti isiniin jira daawwattoota kiyya. Kalaas homa xiqqoo daqiiqaa muraasa baga rabbi nagaan isiniin geedhe isin biraa deemuu fi inshaallah kalaas wanni hunduu khayrumaa fi carraa keenya sirra heerumaaf rabbiin akkana godhe oobsituu tiyya baay'een si jaaladha baay'een si jaaladha hedduu wallahi baay'een takkaan si jaaladha muslimummaa kan kee qofa deebituu fi miti halaafaa malee kan kee duraanis baay'ee namatti tola inshaallah sii fi abbaa mana keetii illee wajjin isin haa tursiisu isiniin jedha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu warroonni daawwattoota roozaatu hundi keessan nagaan koo qilleensarraan kan onnirraa madde isin haa ga'u isiniin jedha baay'een isin jaaladha naaf jiraadha amata dhibba yoomuu hamtuun na jalaa isin argini warroota hunduma keessanuu isin jecha isinitti deebi'aa nagannaa turaa daqiiqaa muraasa isin waraabee hagattuu kan itti bohaaraa bira kutaa isin jira assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.